Shamarran Islaamaa kottaa dubartoota dirrabbee barattee dhaalchiste dhaloota diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran Islaamaa kottaa dubartoota dirrabbii barattee dhaalchiste dhaloota diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Qonni dubartoota guddatiin keessatti gaheen shamarranii wanta laafaa miti. Madrasaa jalqabaa beekamtu dubartii leenjii daa'immaniif korsii jalqabaati. Kana sirraa bahin ilmoo falkaa miti. Kunuunsi hawaasaa maddi jalqabaati. Ogeeyyiin tarbiyaa abdiin hegereeti. Yaa shamarran sumaa yoon beeyne bariiti. Hoqooda kee bahii baradhu diin keeti. Hin laafinaafitti. Guutuun dubartoota atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Histirii teelaalii barseena qabdaati haadha shoora guddaa yaa shamarran ati guddaadha qoonni kee kan baate diin keeti galmee teessan laalaa mee shoora dubartii iddoo jirtu bartee atuu qaanfattaati. Gootittii Khadiijaa faa moodeela dubartii intala Khuwaylid haadha mu'minaati. Aishaa binti Siddiiq warra rasuulaati. Aalimtittii jabduu qaruuxee dubarti. Barsiistuu diin rabbii abshaala namaati. Baradhaa mee seenaa haadha muumintoota. Atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran Islaamaa kottaa dubartoota diin rabbii barattee dhaalchiste dhaloota diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran jajjaboo guutan dubartoota karra tahee jiru fakkeenya dhaloota. Aishaa Abaabakrii haati muumintoota haadhanis fiilmii tahuu baraa kotta an haadha teeysanii qaanyii dhiisaa kotta gaafadhaa ilmi irraa namaatu qaanfata jechaati barsiisaa turte haati goota nama 299 kan barsiiste garta 67 jararraa isaan dubartoota warroota barsiiste haati muumintoota. Yaa shamarree durii dhugaadhaan goota atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Ummi Salamaa faa dubartii ajiibaa fuqahaa jechuudhaan seenaan nuuf kataba. Mimmarra waa isiin dubartoota jaba hadiisowwan hedduu odeysee kan qaba warawaa minhaa hedduudha sahaabaan isiirraa odeysee ilaan kataabiya nama 100 hadiisa isiirraa odeyse isaabaan 88 dhiiraa sitti gabaa ammoo 13 beekaa dubartoota. Atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran Islaamaa kottaa dubartoota diin rabbii barattee dhaalchiste dhaloota diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Hedduudha shamarran taarikhni barreeyse shamarran jajjaboo hadiisa odeeyse waan beekan qur'aanaa warroonni barsiise jirarraa feemasaa seenaan nuuf odeeyse kanatu yaadattu gurraayyoo dhageeyse hadiisa nabiirraa warra nuuf odeeyse taabiyarraa warreen kitaaba barreeyse Asmaa Abii Bakrii Asmaa binti Umes gurraa nu dhageeyse Juwayriyaa Haariza Hafsaa binti Umar seenaan nu barsiise Zeynabaa binti Jahsh warreen jajjaboota. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Jabaattee mul'attee bara lama keessa foqaa jajjaboo taate muhaddisa kan dhalootaaf ta'ee urjii samii keessa. Amatul Waahid binti Huseen janii waliin si barsiisa. Aalimtittii jabduu taarikaa odeessa nahwii faraayidaan jabduu yoo dhageessan jaliila aliifaa way qarnii shan keessa. Ilmi hadiisaatiif deemte biyya Shaamiif biyya Iraaq keessa. Barsiistuu Qur'aanaa jaliilaan dhageessa garii dubartoota wajji laallaa koottaa. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutuun sahaabota. Shamarran Islaamaa koottaa dubartoota diin Rabbii barattee daalchiste dhaloota. Diiniin galmaan gahuu gama keetiin laafnaa natuunuma beeyta. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutuun sahaabota. Zainabaa binti Makkaa ammoo isiin tuni warra fixarraahii guutuu umrii isaanii wa ilmi hadiisaa barbaaduu jaani. Haadha tullaabaatii bar Zainabaan tuni Qur'aanaas barsiisaa tan turte duraanii darasoonni hedduu isitti deemanii mi'a ilmi isii itti wal yaamanii. Zainabaa Suleymaan faa bar jarri aalimni Zainabaa Abdallahi hedduu dubartoonni Aayishaa Muhammad faan cimtuu sanadaanii isaan kun shamarree jarreen aalimootaa. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Faaximaa Muhammadis assamara qindii aalimtittii dhugaa bootaa guddaa qabdi fiqiidhaa fi fatwaan isiin tun ashaddi kitaabota hedduu barreessitee qabdi. Nuuraddiin Mahmuud mootichi Adilli isiidha yaammataa akkan seene qaldi wajjin marii godhaa waa'ee biyyaa irratti fatwaadhaas ni gootii waa'ee fiqii irratti. Faaximaan Muhammad jabduu akkanaati baraa waa'ee isaanii shamarran duratti iddoo isaan gayan diin baruu keessatti cinatti ilaalaa shamarran arraati. Yaa shamarran arraa mee eessuma jirtaa? Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran Islaamaa koottaa dubartoota diin Rabbii barattee daalchiste dhaloota. Diiniin galmaan gahuu gama keetiin laafnaa natuunuma beeyta. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Barnoota yoo taates waa'ee jaraa bartee qabsoodhaa yoo taates wareega kafaltee dursa diin Rabbiitiif lubbuu sii kennite. Sumee binti Khiyaat waa'ee isii barte haadha Bukaarii faati yoom wallaalte haadha Imaam Muhammad eenyuutu dagate tarbiyaa ilmaaniif waan jarri hojjete yaa shamarran har'aa gaheetee dagatte. Qoonni kee guddaadha samaa irraanfattee ifuu dagatte ilmaan yoom yaadatta? Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shoora dubartoota shamarran dabranii dhageessee jirta qooda isaan ba'anii ilmii fi tarbiyaa qabsoo dabarsanii isin maaliif jirtan taraa teessanii akkatti salaatan garii yoon beeytanii diin Rabbii baruurraa qullaadha jirtanii maaliif hin barannee hundaan ol kaatanii ammoo naannoon gariin barnoota jiranii barachuutti jiran waa'ee diinii isaanii haraashii jechuudha warreen beekamanii hunduu haala kanaan baradhaas koottaa. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Shamarran Islaamaa koottaa dubartoota diin Rabbii barattee daalchiste dhaloota. Diiniin galmaan gahuu gama keetiin laafnaa natuunuma beeyta. Atis diina sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahaabota. Wayyoo haadha Muhammad bikiraatiis dubra, meeysuma jirta diin kee barachuurra? Uzrii takkan qabdu ee keeysattuu arra ganduma hundaa'uu beeytotaatu jira. Biyyarraa yoo baatees tolte yeroon arra, teeknolojiin dhuftee gaariin akka bira. Seeniitii baradhu garee garaa gara, sa'a takka kannii yeroo tanteetirra cufamtee hin taa'in diin gaarii kanarra. Rabbiin si gaafata bar nicmaa tanarra. Yaa shamarran arraa, jabeeysaa barnoota, atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahabotaa. Addunyaan dhumtuudha, isii irratti waarru, jirumtan boriitii tan irratti waarru, tun siree karaatii ni daaroyti boru. Diin keenya barannee ifillee haa barru, waa'ee jiruu teenyaa addaan kan nuuf goru isaatu nuuf ibsaa gahee nurra jiru. Aliif irraa dhufnee amma haa jammarru, wallaalaan taa'uun kee qaanyii irraa boru. Wallaalaan hin beeku rabbii isaa gabbaru, ilmaan qajeelfatee diiniin hin ammaru. Tarbiyaa yahudaa mana seente boruun taslaamaa awwaaltee laalii akka jirru. Mee haa nu yaachisu akkaataan nu jirru, gooloo nurra keeyse fikraa yahudotaa. Atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahabotaa. Shamarran islaamaa, kottaa dubartoota, diin rabbii barattee dhaalchiste dhaloota. Diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta. Atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahabotaa. Shamarran islaamaa, kottaa dubartoota, diin rabbii barattee dhaalchiste dhaloota. Diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta. Atis diinna sartee seenaa hambifatta akka dubartoota guutan sahabotaa. Akka dubartoota guutan sahabotaa.